Ijo warri siniti qosin dabbare ba'uu dandeessu yeroon qabutti sinitti naasaa deema warroon yeroo qabdan qofti na dhaggeeffadha guyyaadha waan maalirratti naasa'uu barbaada duraan ibsa sinii godha waa'ee lammaa fi kaffeaaloo wal qabsiisee sinii haasaa kaleessa namoonni waa'ee jawaarii fi lidatuu na gaafattanii na irraanfadhe akkatti poontii qabadhee ol dhufe malee isinitti meera jaarsummaan kun waan salphaa sitti fakkaatu kun salphaa yeroo kun isinitti ba'u irraanfachuun sachumaan dhufaadha yaada ilaala akkatti gammaduun beektan amma jaarsummaa kootti mooluu kanatti akkasitti jechuudha ishi kanatti aansee narrative fi argumentative waa'ee namoonni keenya warroonni qabsoofnu kuni yeroo waa dhiyeessinu warra narrative modeessinamoo waan qabatama waan tokko ta'uu qaba jennee lafa keenya akka argumentitti dhiyeessina sedhu sanarrattis xiqqoo qeeqa wayin kaasuu barbaada walumaa galatti warroonni dhaggeeffachuu yeroo qabaatan na dhaggeeffadhaa rakkina hin qabu galatooma akkam jirtu nagaa keessan irraanfannee ani yeroo hundayyuu yeroo qabadhee taa'ee mitootoon dhimma dhuunfaa hojjedhuuti ani qabsaas miti nama yaada qofa ummata keenya faana ummata keenyaaf sheerii godhu yaada koo qofa sheerii godha malee ni qabsaas miti yeroo qabadhees taa'ee nama waan maaliif yeroo konkolaataa galte waan dubbattu horiittanii xiqqoo gaa namni nama jibbe farda namaatiin harree jedha waan ta'eef jaalala kootiif hin jettani garuu naagala oolmallee karaa sanaan deemtanii rakkina hin qabu waan barbaadan hoo jettan ani gaafa akkas miidiyaa irratti gadi baatu hundi na jaalate itti eeguun qabdu kan si jibbuun baay'ataa inni si jibbu immoo waan ati jette yookiin isa dhukkubseeti kanaaf yookaan immoo dhimma dhuunfaa waan qabuuf si jibba yaada keerraa adda yookaan immoo kan inni barbaadu sana hoo jalaa tuqxeedha si jibba warri na jaalatu immoo asirraa sheerii godhaa komentii naa barreessaa laayikii godha warri na jaalatu warri na jibbe immoo yoomayyuu kuni irraa eegama waan barbaadan jettanii naa baaruudhaaf ati maaliif waan barbaadan jechuun mirga guutuu qabdu dhibbatti kanaaf isinis warri naa baarus warri na jaalatus warri qeeqa daddaa dhiyeessus hundi keessan asirratti affeeramtaniittu affeerraa kana fudhadhaa walumaa galatti jechuudha eeshi akkam jirtu nagaa keessan nageenya keessan irraanfannee nagaan hunda keessaniif haa ta'u har'a keenya akkum taanu taane walumaa galatti guyyaadhaa wanti na naasa'uu dhufee yaa'u guyyaan ajandaa nu dhufa ajandaadha dhufe keessatti duraan dursee otoonni qoosuun hin taane laphee koorraa kan madde guyyaadhaatiin bara sana keessa dabarte lubbuudhaan haftee barratti keessa dabarsite lubbuun jiraachuun madaanatti keessa dabarsite lubbuun jiraachuun waan namatti ulfaatuuf qaama keetii hir'attee otoo abdiin kutatiin immoo guyyaadhaa arguu keetiif waallonni keessi biraa du'an jiru ondoo goruu baadhee guyyaa miilli kee rukutame sanallee kaffaaloodhaan jechaa jira guyyaa sanallee obboleessi si biraa obboloonni si biraa du'an jiru ati immoo guyyaa kana waaqayyo lubbuu kee eegee akka namaatti otoo hin du'in garuu kan hunda dabarsitee manadhaa keessa dabarsitee guyyaadhaa jireenya keessatti namni waa baay'eedha karaan saksasii ittiin himachuu danda'u inni kaan barumsaanii inni kaan maatii horachuuni inni kaan jireenyaan illee jiraachuun iyyuu waan salphaa waan hin taaneef guyyaa kanaan baga waaqayyo si ga'e congratulations siin jedha saksasii itti gootee barumsarraa eebbifamtee argaa jirraa wanti kun soba akka hin taaneedha eessarraa akka eebbifamte maal akka ta'e hin beeku garuu waan an argirra dhaabadhee tan jedha guyyaa kanaan ga'uu kee baga waaqayyo guyyaa kanaan si ga'e baga jiraatteerum guyyaa kana argite kanaafi qabsoon immoo aarsaa nama kaffalchiisu kaffalteettaa wanti sirraaf hin jiru kanaafi yeroo hundayyuu si kabanya yeroo hundayyuu si jaalanna jijjiiramni kee guddinni kee aarsaa Oromoodhaaf kaffaltee fi aarsaa Oromooti guddinni kees immoo guddina Oromooti waan ta'eef kanaaf congratulations jechuu barbaada walumaa galatti kana wal qabsiisee maalan jechuu barbaade waa'ee kaffaaluu wal qabsiisee egaa torbee kana keessa namoonni lama eebbifamaniiru inni tokko PhD'aan eebbifamee inni tokko gaba BA'natti ta'uu danda'a kaffaaluu wal qabsiifnee yoo ilaallu waa tokko badhaa yeroo hundaa akka Oromoo keenya kana immooksu maal jettaa Oromoo kana tuffachuu ta'a namni jedhee keessaan na barreessa jira maaliif seetani waan yeroo hunda akkaataa diinni keenya nu yaadu waan nu badhuuf waan munaa galirraan isitti himan evidensiin qaburra dhaabadhee ta'e jechuudha diinni keenya akkamitti uummata Oromoo kana to'achuu dandeenya maalsaa sammuusaa fiizikaalimmoo ajjeesaa maal ta'aa hidhaadha moo to'atu
sammuu isaayyuu akkamitti to'achuu dandeenya warri jedhan diinni keenya nafxanyaan jiran diin Oromoo keessa laatan jira yeroo hundaa hubadhaan nafxanyaa guyyaa tokko nafxanyaa laalcha keessa galcheen beekon diinni Oromoo dheedhee waan yaaduu fi diinni Oromoo akkamitti Oromoo kana gowwoomsuu yaada onaan jettanii kana keessa wal qabsiiseen evidensii asitti hima ji'a shanan jaan kana fuuldura lammaan yeroo 3-4 gara Euroopaatti deddeebi'aa ture yeroo sana maalluun jedhaa turanii yeroo danda'u gorina Oromoo kan godhamu toon taane kan hin taane kan isaan barbaadan miidiyaa kanarratti akka warri gadhiisan siyaasni waan salphaasinti fakkaate maal jechaa turanii lammaan dhukkubsateeti yaalaadhaaf Euroopaatti deddeebi'aa jiraan hun jedhan deemi nurraa kan jettu ati deemi Kamaal atoo deemte si wayyuu atoo deemte si wayyuu qoy sin deemsisa muhaajar yaa ijoolleem jimmaati qoy sin deemsisa ati amma deemnaan jettu qoy sin deemsisa obboleessa ko asirra teessee rakkatiin bilookii gochuuf iyyuu ndidamu okay bilookii taateetta muhaajar dagaa Jamal bilookii taateetta maaliif deemi nurraa kan jettu ati yoo deemte si wayyuu kanaafan sin jedhe kanaaf waan masliin jedheefi lammaan achitti deddeebi'aa jechaa turan lammaan maal godhaa ture yoo jettani waan isaati advisoroota isaa afaan ol qunnamaa ture Oromoo yeroo ila dhugaa dubbanneeti bakka nuti dhiite bulla ani kanaaf dhugaa micirichaan dubbadha lammaan woodmallee dubbiin sun sana ta'ee lammaan kana godheenaan hin jedhina an lammaayyuu nama guyyaa har'aattan an dhugaa sitti muudhaafi qabsoon lammaan qabsaa'eesi yerootti kana biyya akka darbu godhe keessaa namni adda dureedhaan raawwate advertising godhee fi obboleessa koo maal ta'u jedhee warqii wal shallamaa ture Abiyyiidha kan kursii jalatti qabaa ture Jawaar jechaan hin beekne waan ta'eef waan inni godhe akkuma jiru taa ta'u garuu dhugaa jiru sintani Oromoon inni dhibamee sin turre Euroopaatti kan deddeebi'aa ture kan inni Euroopaatti deddeebi'aa ture barumsa isaatiif ture Oromoo keenya garuu yeroo tokko yeroo biyya turre hojjennu maal jedhan yeroo alaqaan keessa nafee jira warra alaqaaf sagaddu maaliif alaqaan nafee hojjettan siraa bastobbaachoo no jedhu siraa bastobbaachoo no manuma fi iddoo fayyoo dhaqee jechuudha yeroo inni kan dhufe waan akkasii tokko teessiin tokko tureera jechuudha kanaaf Oromoo keenya yeroo mooksanii maal jedhanii lammaan dhukkubsateetti Euroopaatti deddeebi'aa ture jedhan achi immoo deebi'aniiti waan irraa kaasanii ministeera raayyaa irraa kaasanii amma numti iyyuu ana tooftaarratti fakkaata dhuguma sitti muudhaafi siyaasni kuni geemii meeqa taphatu waan ta'eef anamma dhuguma mormiin mormeef kaasanii maal ta'u isa jedhu kana amma dhumaatti of course waan inni lammaan dubbate jira ani waa'een har'ashumaan gadi ba'ee iyyuu kanallee ay kanaan booda Oromoon kun eessayyuu hin ga'u waa'een Oromoo kanaa akkana yaaduun ta'u kanaan booda afaan koo qabadhee mana koo taa'a jechuun Oromoo qabsaa'u jechuu miti asirratti hubadhaa yoo kanaan na galateeffattu ta'e isoo mana taa'e hunda galateeffattu jechuudha qabsoon Oromoo qabsaa maayin daandiin kun hin baasu yoo jedhan daandii baasu immoo qabatanii gadi ba'uudha hubattanii daandii baasu qabatanii gadi ba'uudha malee hay ana sirraa galaltanyaaf godheetanii wanti kun akkanan yaadetti deemuu didee kanaaf ani afaan koo qabadhee taa'uu naa wayya waa'ee ummata kanaan dubbadhu jechuun qabsoo mitanaaf amma dhumaatti dhuguma ummata kanaaf hin quuqamta yoo ta'e ummata kanaaf qabsoofta yoo ta'e qabsoon amma dhumaatti deemta malee daandii nan deemurra namni nan barbaadu hin jiru kanaaf maal goota lakki ammanuma koo qabadheen cufadhee taa'anni jedhu kana xiqqoo naan fudhatamu kanaaf lammaadhaaf ani krediitiin barbaachisu karaa koo ani kennuu hin dandeenyeef nama biraa kennuu fi dandeessu garaagarummaan keenya immoo walii kabajuu qabna waan ta'eef jechuudha inni garuu qabsaan inni dhugaani gurbaan kun har'a eebbifamuu isaatti warra eebbifame egaa torbee kana keessa nama eebbifame lamaan keessa lachanuu qabsaadha waan ta'aniif ani kompeerii godhee isinitti himuu barbaade kanaaf akkuma hubattanii asirratti garaagarummaa naa qabanaaf kaffaalooni kaleessa miilatti dhabee achi manadhaatti hidhamee tireefamee kan bayidha qabsoon lammaan yerootti hidhame nagarree yerootti ajjeefame nagarree bara wayyaanee kaasee bakka bakkatti poolis komishiin waal maal wixaatochi komishiin wanti inni hin taane hin jiru waan hunda ta'aa ture
yeroo tokko yeroo barri fakkaatanis jira maaliif bara dabarfachuudhaaf yeroo barri fakkaatan jira waggaa tokko iyyuu hin guunne ji'a jaawayii keessa aangoo yeroo ta'e sana uummata Oromoo fakkaachuu barbaadeera achi deebi'ee yeroo warri nafxanyaa egaa laala amma wanti isaa maal ta'e dhugaan isaa mirkaneeffachuudhaaf hin jirani ani yeroo hundayyuu waa mirkaneeffachuun barbaada yeroo jalqabaa namni tokko waa sirraa argachuuf fakkeenyaaf maaltu beekama seetana bashaa kana keessatti biyyuma Itoophiyaa sana keessatti namichi liqii ganzaba si gaafachuu dhufu tokko dura liqii dheedhee sittin himu maal ta'a yookiin rakkoosaa ijoolleen koo dhufamtee yookiin cabdee kana siin jedhu yookaan immoo ati nama akkasiiti ati hundaaf taata ati nama gaariidha dura kana siin jedhu idda dhuma si kaabee yookiin immoo du'a isaa akka waan jiraachuu hin dandeenyetti dhumarratti yoo liqii sirraa barbaadu liqii wayii sitti hima maali kun toftaadha waan ta'eef jechuudha ani qabsoo ji'a ja'an sana lammaanis gadi ba'anii uummata Oromoo kana kabajnu malee uummata kana dhaabannu malee jiraachuu hin dandeenyu jedhu sana dhuma isaa waan hin agarreef hin fudhadhu amma akkuma nama liqii sirraa liqeeffachuu dhufee dura si kaabee waa jedhee deemuu sana waan ta'eef fudhachuu hin danda'u siin jechuun fan jedheen yeroo toftaaf ta'uu danda'a indee abiyyi koo baay'een hin jedhe biyya kana keessa deeme abaawoon haalli abaawoodha Kenya deeme abaawoo kana balleessuudhaaf eliminate gochuudhaaf jirra gochuu qabna jedhu kana abaawoodhaafani sagalee ta'aa ture abaawoo afaan hojjechaa ture Eertiraatti nama jedheen toftaadha jechuudha kanaaf warra siyaasaa kana warra siyaasarraa guyyuma tokko guyyuma lama waan isaan haasa'an irra dhaabadhee annama waa tokko mee amma dhumaatti akkamitti deemu jedheetan aarsaa isaan kaffalan faana madaalan aarsaa bakka jijjiiruun ana aarsaa dhadheen waan hin jedhu aarsaa warri kaffale warra akkas miillicite warra akkasitti hidhame warra dhallee kunoo mana taa'an amma Jawaar aarsaan kaffalleen jiru aarsaa kaffalaa jira kaleessa amma tokko aarsaa maalii kaffalee dheellee gaafi keessa galche har'a aarsaa guddaadha kan kaffalaa jiru warroota akkasiiti aarsaan lakki mana ani namni akkam barbaadutti deemaan jiru oo jedhani mana koo cufadheetu kun qabsoo Oromoo seessaan hin ga'u qabsaa'uu jechuun kanas miti waan ta'eef jechuudha kanarraa wal qabsiisee namni wayii immoo qeequmsee kan baay'ata warra nama qeequn jibbiina qeeqani maaliif seetan yeroo sin qeeqani maal akka ta'an maal akka isaan yaadan bartu waan ta'aniif qeequmsi gaariidha ati shaneedhaayyii warra shanee kana suura isaanii kan dhoobdee kan naan jedhe namni tokko maal inni caaltuu saamii achirra jira waan ta'eef jechuudha caaltuu saamii dhiifama caaltuu saamii otoo hin taane caaltuu taakkalee suura shiini postii godhe waan koora profaayilii koorratti ela yaaduman isin faana haasaa ijoo warri yeroo qabaattan qofa na dhaggeeffadha akkan sin dabbara caaltuu taakkalee achirra jirti naman guddaa naman kabaja guddaa qabuudha caaltuu taakkalee maaliif yoo jettani caaltuu taakkalee gaafa shitti tole sirbitee gaafa shitti tole immoo Oromoo kana kakaaftee gaafa shitti bade immoo warruma kaleessa ittiin morman faana galanii suura ka'an akka Saaliyaa Saamii warra militarii Itoophiyaa faana suura kaatee nu dhoobaa jirti warra akkasii miti warra maankaa lamaan nyaatu caaltuu taakkalee warra duutitti murtaa'e idda baatees immoo guyyaadhaan nama mana hidhaatti guyyaan deddeebisanii waan biraati miti ilaalchashii fi kaayyoo ishee jennoo ishiitiif ishiin immoo ani jan ittiin ilaalu ana shanina gochuu hin danda'an ishiin Oromoodhaaf imma dhuunfaa shanee deeggaruu dandeessi garuu waan ishiin goote ija shaneeti miti kan ilaalu ija qabsootan ilaala waan ta'eef qabsoo warra amma dhugaadhaan qabsaa'u warra amma dhumaatti kaayyoo isaaniitiif illee dhaabbatu kaayyoo adda addaarra dhaabbachuu dandeenya warra nu ajjeese faana suura ka'ee yeroo eeggatee bara faana gaafa barbaade harkaan gaafa barbaade fal'aana nyaatu miti warra akkasii kana fi warra immoo dhuguma Oromoodhaaf qabsaa'e faana tokkoon hin ilaalu kanaaf warra ati shanee deeggartanaan jettani ija shanee miti kan ilaalu ani ija Oromootiin ilaala qabsoo isaan fi aarsaa isaan godhanii nan ilaala kanaaf kanuma isin jechuu barbaada kanuma bira dabarraa lammaa fi kaffaleenyi ija tokkoon miti kaffaaloo ija tokkoon miti kan ilaalu maaliif seetani daaraaf daakuu walira jedha Oromoon daaraaf daakuu walira dhuguma lammaan dhukkubsatee Tiroopaatti naa ture dhumarratti baate maal seetani dhugaan hin qallatti malee hin cittuu jedhan guyyaan tokko dhugaan ifa baate waan ta'eef
dhumarratti otoo qo'annaa isaarra jira barumsarra jira riisarchii isaa hojjetaa jira dhaga'iin eebba isaa dhageenye eenyunni lammaa jechuudha kanaaf dubbichi dubbii sobaa akka ture dhuguma dhukkubsatee Awurooppaatti akka deddeebi'aan turre aangoon warraa kaasuun iyyuu tooftaadha wal gargaarsa jedhetan fudhadha akka kootti abbaan kun ilaalcha kooti ilaalcha koonaa kabaja malee dhuguma qabsoodhaaf jedhee qabsoodhaaf bakka irraa kaasan isa jedhu sanatu amma kanatti namanu kan masin jechuu barbaada kana wal qabsiisee warra lidatuu fi jawaar fa'a namoonni baay'ee waa baay'ee barreessaa jirtu suuraa haadha lidatuu fi suuraa haadha jawaar wal bukkee qabaa jirtu kan akka nama tokkootti ilaalchina ni qabu maalinni lidatuun akka hiikamu durumayyuu nan beeka lidatuun akka hiikamu kun ifaadha lidatuun kan hidhamee fi itti fakkeessuudhaaf hidhame malee dhugaarra dhaabatanii miti kan hidhan sababni lidatuun hidhamee fi sababni jawaar fa'a hidhamaniifis tokko miti kan barbaadamutu ture kan barbaadamu sana qabuudhaaf yookaan immoo tooftaatti fayyadamuudhaaf lidatuu fi iskildir naggaa hidhaman malee dhugaarra dhaabatanii miti kan hidhan otokko hunda warra biyya sana keessatti biyya jeequ hidhuun barbaachise jawaar otoo hin taane taamiraat nagaraa warra abbaay miidiyaarra hojjetan nafxanyoonni kan akka maskarama barra warroonni akka maazaa hundiyyuu liitoonni amaaraa baay'ee isaaniitti mana dhaatta agarraa turre dubbichi isa miti waan ta'eef dubbichi maaliif lidatuun hidhamee akkas miti hoonaan jettanii sababni lidatuun hidhameef yeroo sana wal fakkeessuu qabu uummata Oromoo qofa qabee akka hin jenne sanaaf wal fakkeessuu qabu turan malee lidatuu dhiisaati boru iskildir akka hidhamu akka hiikamu guyyaa eeggadha guyyaa gabaabaa keessatti jechuudha guyyaa gabaabaa keessatti kan barbaadamu lidatuu fa'aa hidhuu miti lidatuun fa'aayyuu hunda'uun warri amaaraanni kun nafxanyoonni kun Oromoo irratti duultu kun hojiin hojjetaa jiru caalayyuu nu gargaaraa jiru kan jedhamu waan ta'eef gonkumayyuu sun fakkeessuudhaaf hidhame lidatuun waan lidatuu isisu qeerroo jaaree maaliroo ta'ee achi deebi'anii immoo meeshaan mana keetti argame meeshaan mana hundaatti argama maali biyya amma abbaa nama baay'ee meeshaa qaba kun dubbii ta'ee miti yeroo sanatti maaliif itti fakkeessuun barbaachisaa waan ta'eef jechuudha itti fakkeessuun barbaachisaa waan ta'eef ejjennoo fudhachaa jira hunduma irratti ejjennoo fudhataa jira Oromoo qofa irratti miti jedhamee akkan immeejii jijjiiru waan biraa miti gaa'ila amma immeejii jijjiiruudha kan barbaadan kanaan malee lidatuun achitti hafaafi miti keessumaa immoo lidatuun warri eegsisan Oromoo otoo hin taane illiitiin amaaraa wajjin hojjetan hunda isaaniif dhaabateef jaalatanii otoo hin taane dirqamanii immoo akka hiikanis nan beekaa ture lidatu maaliif warra aangorra jirudha kan warri lidatu deeggaru warri kaayyoodha amma lidatuun maaliif deeggaru jettan kaayyoodhaaf deeggaru lidatuun dhaaba ilaalcha mul'ata bilchiginnaan qabatte kan qabatee deemudha maaliif Oromiyaa cabsuu Oromiyaa balleessuu Oromoo cabsuu illiitii Oromoo kana mataa ol qabatu hin agartu balleessanii biyya limmuxii taate sana jaarrachuu kana keessatti immoo lidatuun hin amana kanatti warra akkasii koo kabaja qabu namoonni koo har'aa fudhatama qaban namoonni Oromoo isaa ta'an diina isaa ta'an warroonni koo fudhatama qaban namoota Oromoo irratti duulanidha namoonni koo kolkolleemti ganda keessaallee har'aa waamamtu har'aa moo kaleessa intala wayitu guyyaa tokko abiyyi deeggarra jedhanii gadi ba'an jedhanii nama shammoo ja'a ta'anii araba kana keessatti kun guyyaa kaleessaa moo dheengadda OBN'n waan irratti dhiyeessee TV irratti dhiyeessee haasofsiisa ijoolluma koo siyaasni maal ta'ullee hin galleef jechuudha siyaasuma illee waan hin galleef warruma bakka guyyuma tokko suuraa abiyyi uffatanii gadi ba'aniidhaaf jechuudha kanaaf wanta amman da'u biyya sana keessatti kabaja qabaachuu barbaadan Oromoo abaaruun Oromoo xiqqeessuun kanaaf lidatuun waan inni hidhama turuuf hin jiru ture ifaan ifatti akka hiikamu waan tureef waa'ee lidatu waan isin ajaa'ibu hin qabu akka hiikamus beekaa turre waan haaraa miti sababni inni hidhameefis sababa wal fakkeessanii immeejii cheenjii gochuudhaaf malee dhugumarratti dhugaarra dhaabatanii lidatuun kan isaan jedhan mormee diina isaanii ta'ee miti kan barbaadamu maalinni inni duraa Oromoo Tigraay Haala amma deeman kana hidhuudhaan maalin cabsuu hin dandeenye maaliif humnas qabu waan ta'aniif wal ijaaranii jiru waan ta'aniif Tigraay akkuma argaa jirtan meeshaa barbaadanii ta'an irratti
marjetanii meeshaadhaan cabsaa jiru. Oromoo maal jedhe awraa ko dooro awraa katamattaa caacutochu tacaacuhoo igabaallu jedhe Abiyyi deemee eessa deemee jedha Amaara keessa deemee jechuudha. Warra ummata waliin ni jaar kana disorganized people waa'ee kana dhiisaa jedheen warra keessoo isaanitti jedha warra Amaara afaan yeroo keessoodhaan haasa warra Baardaar deeme. Oromoo naaf dhiisaa salbaadha waa'een Oromoo jedhe. Maali xinfanyaan kun dhufaa jira akkamitti hojjechuu dandeenya kana waan lafa kaawwatan qabu waliin hojjechuudhaaf warroota Amaaraa yeroo amansiisu. Waa'ee Oromoo naaf dhiisaa jedheen Abiyyi. Maaliif seera awraa kaasarno kagaddalno caacutochu tacaacuhoo min mallasu jedhe. Akkuma sana gochaa jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf toftaa kanaan deemu waan ta'eef wanti kana sin ajaa'ibsiisu hin jiru har'a didatuunii kamee maal ta'ee maan jedhina dubbii waliin fakkaatu waan ta'eef kaayyoodhaaf lidatuunii toftaadhaafidhaan malee dhugaadhaaf kaleessas waan hin hineef amma dhiisaa kan utoo big dealii gochuu baattanii gaariidha jetan bira darbuu barbaada. Yeroon qabu irratti immoo kan biraa narrative fi warra argumentative warra dubbatu yeroon gabaabduudha gaa yeroo gabaabdu kanatti waa dabarfanna maal seetanii anas dabalatee jechuudha. Namoonni Oromoodhaaf sagalee taana meega aktivistii jechuun ko ummata kana waa hubachiisu jechuudha waan biraa miti. Waan nasitti mul'atu tokko yaada kee sheerii gochuudha. Ani waanani aktivistii Oromoo keenyarraa waa tokko taajjabe narrative dhuma qofa dubbanna. Narrative jechuun maal jechuudha? Seenaadhuma ta'e tokko arrabbichuun kana godhee wayyaaneen kana taate Ameerikaan kana jette United Nationiin kana jedhe Jawaar fa'aa mana deemanii turanii hin deebi'anii akkasuma kan Oromoo keenyaa jechuudha. Narrative qofaan qabsoo isa ga'uu hin dandeenyu kan namni godhe. Maal seetani akka Oromootti bilisa ani yaaduman isinii kenna. Kan immoo deebi'aati warra sirraan dhageessanii har'umaa kaasaati namoota dhageessan warra sirraan dhageeffatu miti. Nama kumaatamaan dhaggeeffatamu bira dhaqaa dhaggeeffadhaa. Hundi isaanii xiqqoo warri barumsa wal dhiyeessani isaan xiqqoo barumsa kana Ingiliffa kana keessa waa mummuxaniiti dhiyeessanii babbareechanii websaayituma wayii barbaadanii amma yeroo ammaa kanatti warroonni galgala isinii dhiyaatan websaayitii warra ilaalaa ooluu ishii barreeffatu ishuma dhiyeessu galgala kana. Kun qabsoo miti Oromoo. Egaa yeroo isitti meerani micciristeen dubbadha waan ta'eef jechuudha. Qabsoo miti kun. Kanaanis miidiyaa banuunis faayidaan qaban. Warri miidiyaa kana banu fa'aatu jira. Nuti akka Oromootti maal goona ajandaa namni lafa kaayirratti haasawoo toon taane ajandaa maal goona maal taane diinni keenya kana diina keenya illee akkamitti cabsina akkamitti nu cabsan solution problem identify and the solution kana gochuu qabna. Akka Oromootti dadhabbini keenya eessa maal inni dadhabbina kanaaf maal gochuu dandeenya maal goonee cabsuu dandeenya malee abbichuun kana jedhe abbichuun Keeniyaa deeme Oromoo abaaboo balleessina jedhe abbichuun wayyaanirratti kana jedhe abiyoot kaasee warra United Nationiin haale kun siyaasa Oromoo bu'aan qabu. Yoo dhageessan ta'e galgala kana dhageeffadha warroota amma sa'a kanaan booda viidiyoo hojjetan. Please waan akkasii kana eessa ga'uu hin dandeenyu. Creative ta'a. Waan manammoo hojjete qofa narrative odeessoo toon taane waan ummata keenya keessallee dhugaadha wanti nan jedhu wosinii galuu baate ooni yamattamanullee baattan ifamottamanullee baattan maaliif kana jettanii gaaffii keessa sin galchuun qaban isinii galee akkasitti yaada uumuu dandeenya malee isum namni godhe isuma namni wajjeese qofa hooyimanne eessa ga'uu hin dandeenyu akka Oromootti. Kanaaf warroonnis ummata kanaaf sagalee taana ummata kana sochoofna jettani waan namni godhe qofa odeessoo toon taane kaaroora qabaadha. Ummata Oromoo maal ta'an hin duunallee jedha. Nutis akkuma namaa gadi nutis akkuma namaa birgi keenya kana kan dhabne kana goona jedha. Amma maal jetti naftanyaan Oromiyaa diiguudhaan hin jedhu miti. Warra Amaaraa abaaboo balleessuudha abaaboo fi tinagirratti ejjennoo fudhachuu deemnaa miti. Gaafa abaaboo balleessuu dhufte Oromoo balleessuu dhufta ummata keenu keessa jiraatu irratti immoo murteessuu qabdaa jennaan. Akkasuma miti namicha Oromoon ajjeesuu dhufa jedheefi
Ani immoo suma sanyii nama sanyiin Oromoo balleessuu dhufa jedhee fi ani immoo sanyii kee balleessuun difan deemaa neetti muu qabna. Akkasumatti dubbin. Woobadha asirratti Oromoon. Yeroo abaawoon balleessa jedhu nutis immoo kanaan booda qaamni maqaa Amaaraatiin Oromiyaa keessa deemuudhaaf deemu tokko jiraatu tokko irratti ejjennoo fudhannaa jennee baasuu qabna nutis. Lakki Amaaraa kililiini har'a kana baase akkas jedhani finxaaleeyyiin kana jedhan hooyyette kun qabsoo miti Oromoo. Waliin tuffannu kun qabsoo miti. Oduudha malee qabsoo miti. Naareetiif jechuun oduudha waan ta'eef jechuudha. Qabsaa fi odeessaan immoo garaagara ta'uu qaba. Qabsaa fi odeessaan garaagara qabu. Naftanyaan koo kan nutti himtuu fi nu sodaachisuufi. Miti yoo ati yoo afaanin sitti dhufan afaanin itti himi. Yoo qawween sitti dhufan qawwee qabadhu. Si galee Oromoon akkasitti malee waan namni si godhe qofa du'a kee qofa odeessi teessa ga'uu hin dandeessu. Kanaaf Oromoon amma kan isin jedhu kanaaf Oromoon warroonni har'a sagalee uummataa taatan jettan hundi keessan akkasuma miidiyaa namaarra deemtanii isa namni dhoobe namni dhuunfaa dhoobe isa warra dhuunfaa fa'aa qabatama gootanii hin odeessina. Amma warroonni keessumaa sittan himam warroonni duri lukkee wayyaanee turan Ameerikaan Yuroopponni jiru beekamoo warri ta'an Pirofeesaroonni adheeffatanii tabiyyiratti barreessu inni Oromoodhaa dhaabbatan jechuu mitati. Mee maqaa Oromoo qabatanii eessatti barreessan ani nagarra irra deemeetanii dubbisaa ture. Abiyyi qofa waa'ee abiyyi koo Tigreedhaan wal qabataniiti kan isaan haasa'an Oromoo dubbatan waa'ee Oromoo dubbatanii miti. Garuu akkasii dubbatan immoo gochuu qabdatis. Malee isuma wayyaane dubbatan kan kootis jetteen fudhatin namni wayyaane lolu namni wayyaaneef dhaabbatu hundi Oromoof dhaabbata jedheen fudhadhuan. Dhugaasitti muudhaafan. Wayyaane ko diina Oromooti. Oromoo kan nu ajjeese kan miila nu kuteedha wayyaaneen. Toftaa siyaasaa malee wayyaaneen naftanyaan diina Oromooti. Maa waan sobuun qabu. Wayyaaneef naftanyaan Oromoo fira ta'anii beekan. Toftaa siyaasaa yes. Oo fira ta'uu baanne illee har'a diina miti wayyaanee faana yeroo ammaatti. Maaliif dhagaan nutti darbatu hin jirtu wayyaaneen. Kan nu ajjeesu kan nu fixuudhaa deemu naftanyaadha waan ta'eef isatti fookasii goona malee wayyaaneen fira keenya ta'ee jennee har'a fudhannee miti. Ta'ee jennee fudhannee miti. Nama nan barbaanne tokko qeessaa barbaachan deemuudhaan kan wayyaanee faanam. Wayyaanee dhagaan irratti darbataan jirre tokkotti dhagaan darbadhuudhaan kanan jedhu. Naftanyaa na balleessuu dhufu garuu man balleessa. Maaliif kan na balleessuu deemu otoo jiru wayyaanee qeessaatti gale barbaachan deeman. Kanaa dunaa qabatee jiru otoo nama qeessaa ciisu maalirraa fudhan. Kana Oromoon kan hubachuu qabdan. Kanaaf akka Oromootti isinis waan na gootan namatti maa inni kaan nu sodaachisu toftaan siyaasaa karaa baay'eedha. Yeroo namni nu sodaachisu nama sodaachisuu qabna. Amaar mee ijuumti biyya alaa kanaallee warra koodhiisa warrumti biyya alaa kanaallee Amaaraa maabariin ikkoo as keessa yeroo meeqa maglacaa baasa abaa'oo balleessuu Oromiyaa diiguudhaaf jedhe. Ishiin keenyaa mee Oromooni mee biyya alaa jirtu kun akkuma koo kana yeroo argatte paartaamii irraa odeessoo toon taane mee wal geessanii yoo dhimma Oromoo irratti kana gootu ta'e Oromiyaa keessa nafxanyaan jiraachuu hin danda'u jettanii barreessanii beektu. In sodaattu yeroo keessan in sodaat dippiloomaasiidha. Yeroo kan nama ammoo na farsitu. Ofii keetti otoo waan godhin waan namni siin jedhe baa farsitaat. Oromoo akkasiitu jira. Sodaadhaan eessa ga'uu hin dandeenyu. Nam ila maal seetani isinii kaaseera. Waa'ee galgalaan isinii kaase keessatti. Maalan jedhe galgal. Haadha manaa keellee hosi kabajje wajjin hin jiraatta. Nama biraadhis jireenya bultoocho achirraa ka'a jireenya waan ta'eef jechuudha. Kabaja guddaadha haadha manaa fi abbaa manaa ta'anii jiraachuun nama waliin humtaa jireenya waliin humtaa. Dhibeen illee haadha manaa kee irraa si qabuu danda'a. Haadha manaa kee yookaan abbaa warraa kee irraa si qabuu danda'a. Amma kana jireenyi kee wal qabataadha waan ta'eef jechuudha. Sunillee jireenyi yoo wal kabajanidha waliin jiraan. Nama nu kabaja faana maaliifan kabajan? Namicha maglacaa Oromoo balleessi jedhee baasu faana ati maaliif hin baafne? Oromoon tokko hin baaftu maaliif dippiloomaasiidha kan Oromoo kana? Biyya diiguudha kana balleessuudha jettee keenya. Ofii sodaattee namni kan siin jedhe sana na farsin. Mee waanii kanarraa miidiyaa kanarraa akkuma koo kana qarshitti waanii kana firee argatteedhaaf. Oromoon keenya nama dhagaa nutti fudhate dhagaatti fudhachuu qaba. Nama cuubeen waraanate albeedhaan kuti. Maali sodaan namicha cuubeen na waraanu tokko harkaan itti na deemuun. Ani cuubumaan hin waraana malee.
Oromoon akkas ta'uu qabna hadheeffannee loluu qabna diina keenya jechuudha anuma sinje Oromoon akkuma Oromoon amma humni sarratti cima humna cimaa fudhachuu qaba sanaan asitti biyya sana keessatti Oromoon nagaan jiraachuu hin danda'u agarreerra waa baay'ee yaalameera waa baay'ee yaalame kan Oromoo caala yaalan jiru Oromoon ammas hin toftaan diplomaasii toftaan political correctness eessaanuu sin ga'u xiqqoommoo namoonni xiqqoo baratan tokko bakka political correctness maal ta'u bakka akkas babbareechanii odeessu isa maalii kee shintibeetiin naqadhu akkanumaan oduu gadi baatee odeessuudhaan qabsoo jechuun digirii keessin gaafatu yookaan profeesara keessin gaafatu qabsoo jechuun meeqa Oromoo too maal ta'in Oromoodha bu'aa meeqa buuse too guyyaa tokko jaarraa abbaa gadaa fa'aa akkoo barumsa ammayyaa hin baranne Taaddasaa Birruus akkoo amma kana barumsa ammayyaa ol ka'aa miti kan inni barate biyya adda addaatti deemee leenjaa fudhatu malee Oromoon akkoo qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa ga'an warroota akkuma waraqata lakkaa'an himte waraqata lakkaa'uuna ifa naa godha bakka jirtu waraqaan si fayyada biddeena nyaachuudha ittiin kabajamuudha qabsoof garuu amma kana warri immoo isaan gugatanii qabsoo Oromoo kana waa gochuudhaaf deemantu jira waan akkasiin barbaadu in kabajas hin qabuuf kanaaf walumaa galatti mee nama ta'a ajabaan akka jabaattanii fi yeroon qeequmsa haasa'u immoo ani Oromoo xiqqeessuu barbaadee miti waa walitti uumuu laphee walitti uumuu qabna Oromoota maaliif seetan diinni nuti qabnu diina salphoora miti diina keessaa falaa qabna waan ta'eef Oromoon jabaachuu qaba akka sibiila mumaadhaan cimti beektu akkasi yoo cimuu baanne eessa ga'uu hin dandeenyu hubattanii akkuma reebamnu jabaachuu qabna akkuma reebamnu yoo laafne ta'e hin cabna hin duuna akka suphee cabna nuti suphee ta'uu miti sibiila ta'uu qabna Oromoon ilaalchaan yaadaan sammuudhaan qabsoodhaan jechaan akkasitti jabaachuu qabna sanamman taanatti warri xiqqoo barumsa waayee waan jedhe dippiloomaasiin korreektinasii kana fakkeessite naftanyaan ikkoo kan barateef kan baranne addaan hin baaftu yeroo si abaaru yeroo si xiqqeessu addaan beektu sadarkaa barumsaa saayyuu hin beektan sadarkaa kee eeggachuu maaltu si geessa kanaaf jabaachuu qabna Oromoon na oduu namaan odeessina nutis akku yeroo namni eeboodhaan si waraana yeroon qawweedhaan si ajjeesaa jennaan bira dabarre yeroo namni cuubeedhaan si waraana yeroon immoo albeen ammoo orma si kutaa jennaan akkasi qabsoo jechuun akkasi qabsoon ikkoo psychological waariin ikkoo nu barbaachisa akka Oromootti waa baay'ee namni ikkoo kabajamne ejjannoo yeroo darbe waa'ee caalu wal qabatee fudhatame keessaa kabaja baay'ee waan nutti horee jira kaleessa warra nutti fincaa'aa turte biyya keenya nurraa jiraachaa nurraa nyaachaa amma tokko kanaan booda jarreen kun nun dhiisanii ni jedhu keessa galchan yeroo tokko akkoo balleessi lola akkoo yeroo deeman lubbuu namaa balleessuu deemu miti garuu bu'aadhaaf deemu lubbuu namaallee balleessanii lola deemuun akka nama amantaa tokkotti fudhatanii lubbuu namaan balleessanii jedha amantaan kamiyyuu lola akkoo yeroo deemtu lubbuu balleessuuf deemta garuu bu'aadhaaf deemta lubbuu namaallee balleessitee maal goota jechuudha bu'aa fidda jechuudha waan hunda gaarummaarra deemnee qabsoodhaan deemuu hin dandeenyu kan balleessinu balleessineeti bakka barbaannu geenya idduma gaarii qofa barbaannee sussuu qabna yoo ta'e Oromoon kun eessayyuu hin geenyu iddoo du'uun barbaachisu duune iddoo waraanuun barbaachisu waraanne iddoo dubbachuun barbaachisu dubbanne iddoo sodaachisuun barbaachisu sodaachifne akkasitti qabsoofna malee bakkuma sirrii bakkuma salphaarra janna yoo ta'e eessayyuu gahuu hin dandeenyu Oromoo kan hubadhaa amma waan ani dhugaasin jedha amma intala beetii kana baay'ee ajaa'ibsiifadha waan tokko waan ishiin haasoftu hunda isaan fudhanne dhuguma sitti mira akkuma kaleessa jedha keessumaa waa'ee dubartootaa irratti maal jette kana waa'ee jireenyaa keessa galle warri jireenya keessa jiru akkuma ishiin jettu sanas miti echaan jiru warroonni dubartii dhiifaman ajandaa siyaasaa keessaa gara dhuunfaatti galuun gaarii miti warroonni dubartiin yoo baratte na caalti yoo hojjette na caalti jedhanii mana isaanii keessa dubartiin akkam baran akka yeroo hunda tajaajiltuu ishii taatu dhiira meeqa godha sira bira darbee immoo warroonni haadha manaa isaanii guddina haadha manaa kooti guddina ijoollee kooti jedhee haadha manaa isaatti halkanii guyyaatti lafa meeqatu jira hunda walitti qabanii akka jeneralaayiz gochuu kana hin jaalanne waan ishiin haasofte jibbe keessa kan caala yaada ishii hunda na fudhadha maal jette namicha Itoophiyaawwii leellisu tokko jette walqaayit kan eenyuti yoo jette kana maaraatis hin jedha finfinnaan
Kana nyuti hoyyattu hayi yawlaachinum jedha. Maaliif qeerraa babbaarraa fudhatanii akkamitti waliin jiraachuu dandeenya? Yaada meeqa? Warra siyaasa keenya gaggeessitu fi bullee nyaattu caalatti wanti shiinaat of to'arallee dhaggeeffachaan ture. Andayinatinnet lummuxinnet. Amma kana kooshin keenya warri siyaasa jirtu me gadi baateen dubbattu. Maaliif hin sodaattu waan taate maaliif manatti irraa fudhatamaa konkolaataatti irraa fudhatamaa jireenya waan ta'eef jarreen keenya koo gaafa rakkoon dubbatanii bakka jireenya isaanii warra siyaasa irra jirtu koo kana baatee dubbattee hin beektu. Waa'ee alaabaallee koo mee warra siyaasa keenya Oromoo irraa ibeluu dhageenyadhaan natti hima. Waan ishii nama dubbatte kan akkasii cimnee dubbachuu qabna. Akkuma isaan nutti himan nuti sitti himuu qabna wanti nan jechuu barbaade. Akkuma isaan nutti himu isaanis ikkoo nutaa dhageenyuudhaaf nutti himu. Walii koo wal beekuwan. Ani koo waan nama sirraa haasa'u kan Oromoon hin beekaa warrubat wal bachiifnaadha wal yaadachiifna malee hin beektan jedhee miti. Naftanyaan ikkoo iloo barreessu yeroon waa baaru koo naftanyaan wallaalee miti akka nuti dhageenyuuf barbaadeeti. Nutis immoo akkuma sanaa naftanyaan akka dhaga'u gooneetti himuu qabna. Akkasitti jechuudha. Qabsoo jechuun kana. Yeroo diinni kee qawween sii kaasee lakki qawweenatti hin kaasin jettee bakka sooftii wayii barbaadoo toon taane atis qawwee kaaftoo ta'e ani immoo matarayya siinan si fixaa jechuudha. Akkasi waan psychological war amma danda'ametti. Kanuma siin jedhaa yeroon qabu galatooma yoon isin gaddisiise dhiifama asumaan itti fufna nagaan naa tura. Sheerii fi laayikii gochuun raanfatiina. Sheerii godhaa baay'ee si galateeffadhaa sheerii godhaa. Sheerii godhaa namoonni naa dhaga'u sheerii godhaa rakkinan qabu nama miidhu sheerii godhaa.